يوسن أنت وجدت هو سيفين تلازنو والله بالله دبا غازي عن زين تقدر بيتين يا أخي أما سين لا حنك أنا كانت تبرق جلستني بوجعت أنت لازم فدي والله بالله نيجا تكفون أنا سي بي سي وقبل زين التنين أما نرجع وإنت لا روان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عشان عرفونه خبجم تودا في دعوة تودا مادي channel كينيا بكجير تمرتي سلامتان تيا تن أني رامديته اسم برا هذا كبدو اسمين جا أكمل نجى أفيا كسني نتنجى أفيا كمنا قال تربي أسكيني بكنو جون إساب بيغا أرى إيمان مال تقباتي سيفدي مال كبتي dhuftee jechuun keessanis hin oolamu har'a akkuma beekamu wanni qabadhee dhufe waan biraatii miti isinillee dhiifama narraa ta'an isiniin jaa natti mufattanillee maaliif yoo jettan shari'aan teenyaa ogaa fuudha dhalaaf yoo taate malee dhiiraaf hanga afuriitti hayyamtee har'a kana jechuun biyya wanniin jechuu deemu maaliin beeytanii sababa naafi tasliim waliin mufachaa dhufnee yaa'ii meeqa seenu jirru kanaaf yoo rabbi jee furmaata ni tahaa jeetii yaada inshaallah maaliin jechuun ni deema tasliimis asuma yaammadhee waan takka takka wajjin mareechuu deema maali wanni wajjin mareetu yoo jettan namni tokko gaa duraanis tasliim jaaladheetiin isiillee na jaalattee isii fuudhee alhamdulillah wajjin nagaa fi gammachuun as geenye osoo walitti mufatin dhiyeenya kana dhugaadha waliin mufanne sababnillee kiyya yoo ta'e anis waa malee miti dirqama maali yoo tan jaalalti gaa falagooytaati muka alaarraa nama qabdii jaani micciyoo takka tamiin duraan wal jaalachaa ture kireendii tiyya dhufte wal jaalanne yeroo hedduu jaalalaa wajjin turre ammallee dhufte irraa qabame akkamitti irraa qabamtaa jechuun isin taatu namni tokko wal jaalachuun ni jira tasliimillee ni jaaladha isiillee aarsuun barbaadu isiin nadii siituma deemii fuudhii jechuu jirti jala deemuu jirtu san arrammoo isiin viidiyoo akkas jettee kalee viidiyoo waraabde anis isii asii yaamee dhugaa jirtu waan jira itti himee yaa'ii ni dhiiftaay awwaana kanaati jee dhugaa jirtu sanis itti ibsuun barbaada maaliif anillee akkuma naaf isii walitti muufanneefin isii dho'isaa ture garuu dho'isuus dhokachuu hin dandeenye na jalaa mul'attee jirti waan ta'eef dhugaa jirtu san isiis adeetii itti himee jaalalti jiraannan isiillee na wajjin jiraachuu tamiin jaaladhallee fuudhee shari'aan dhiiraaf hanga afurii fiqaaddee jaalalaan isaan lachuu ani dandeenyaan rakkoo hin qabu san inshaallah isii hammadheetiin akkasitti waan jiraa gaafadhaa hanga dhumaatti viidiyoo kiyya waan isiin jettuun ilaalaa na wajjiin turaan afeerraa kiyya hanga isiin dhuftutti aameeraa kiyya cufadheetiin taa'ee egaa gisee isiin dhuftee walitti deebinaa nafaana turaan isiniin jaa hordoftoota keenya walitti deebinee jira tasliimis kunooti asitti argamti duraa dursee daawwattoota keenyaan salaamtaayyii sambooda waan haasoo jirru raasii tokko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جريت سنينجا هاي أكان رجل دي من أيام الفتاة تلقى هذا من خياتي سين كبجة سين جالا نبيتاتس أهري دفع لقى سبب مخيان ميدور maal siin jechuu barbaadeeti akkumaati gittee dhugaa jirtu nagaafatte sanatti anis waan jira siif ibsuu barbaadeeti inshaallah yoo hayyamamtuu taate osoo aaraa fi wanni takka hin jirretti waan si gaafadhe qofa naa deebisuudha. Wanni si gaafachuu barbaade dhugaa eeyimaan dhalaa jalatti deemu jira maal deemu jira. Sinjaanii wanni hundi siif dhufu jiraniin beeka nama sii galchuu jirus ani sizniin jaaladha ati haadha mana kiyyaati haadha ilma kiyyaati akkasumaami dhugaadha jaalaltii duraanillee jaaladheen si fuudhe irrallee jaalalaan si hojjeera
karaa hin taaneen wanna jee naafeetilleen akka waliin mufanne yookaan walti aarru hin barbaadu. Akkuma ati gatteessee dhugaan jirtu na gaafatte anis yaamee si gaafachuu guyyaa fi maali ni beektaa wanni jiru ani amma dhugumaan wanni nan barbaadu osoo matti maddii hin deemne fuudhuun barbaadu. Fuudhuu wallaahi. Miciyyoon jala deemu jirus ala kamiin biree wanna jechuun jiru hin qabu. Mijiyyoo duraaniin jaaladha odoo naafi osoo naafi atuu waliin barin dura wal jaalachuu ture fireendiitii. Irraa qabamee ammallee dhugaadha wal argine wal jaaladhe ani maali ilma dhiiraati. Shari'aan teenyaa hanga afurii fiqaatti ayyamte. Yoon fuudhe akkam jettaa? Jechuufi. Eegaa jechuun si gaafachuu Sumaa baanitti dhaabbadhu. Yoon fuudhe akkam jettaa jechuufi mijiyyoo tan duraan jaalatu san tarraa qabamte sani ma'ana fuuta. Sis jaaladhe si jaalalaanii si fuudhemi isis jaaladhe amma ni fuudha atis haadha mana kiyyaati. Kalas dhagaifadhu ni fuudhaa jetteen dirree baafattee duraan dhoo isa jirtaa barsa hanqanaan barbaadanu alhamdulillah ya rabbi kan hanqanumaa gurra kiyyaan afaan keetiraan dhageessitti. Duraan si duubattiin dhaga'u jira si gaafadhu si naa himu diddeemi amma dirree baafattee ilaala alhamdulillah. Ani maali wanni kana sitti himeef? Haayini lakkuma deemuuni abbummaa nuuf maayif baasa. Ani maali wanni kana sitti himeef ni beektaa? Akkaati haasoo dhedheerattu osoo hin taane fuudhii yookaan fuudhiin wanni sirraa barbaadu maali yoo ta'e? Fuudhuuf hin deemaa kan sumarraa dhagee alhamdulillah ammoo dhageeffadhu anaa lubbuun jirtu. Mana kana keessatti dhalaa biraan irraa fuudhu abbaadan man hayyamu tana qofa sibiin hima fuudhuu barbaadan ana jalaa baafteetuma fuuta. Siigalee mana kiyyaa fi ilmoo yoo waliin nu dhifteetuma duudaan nu gargaarte akkasitti deemtee bakka barbaaddeef fuuta siigalee yoo sanin ta'u jetti hoo siif intala sanuu wallaahi billaahi dabbaa gaazaa kana jetti ol darbeetiin. Yaa fi amma si laal hangana jaalaal bikkiti. Anis tanumaan barbaade. Kisee wanta kan namni dhugaa namatti dubbate. Tanamaatiin hin deemu jecha naman dhagee ammas bultiiti yallaaquu jee Khalaas ammas bultiiti eegaati ammoo afaan keetiin fiddee fuudhuuf hin deemaa jettee na himte anarraa maal labdee baleessa. Ammas bultiiti amma ala cabtuudha moo naafamuu bal'aadha. Ambar sin tuine. Nan tuineemi na tuquu baannaan siin jaaladha siin kabaje jaartitii haadha mana kiyyaati. Khalaas na hojii fuudha jaaniini. Sirratti fuudhaa miti. Shari'aan bara hanga afurii fiqaddee. Deemni yaa'ee nama takkaa dandeetu afur fuudha. Khalaas takka maal labdee waan dabdee takkaa fuudhu jiraatu. Fuudha feenaan ana jalaa baaseen. Si jalaa baasu wanni fidee hin jiru. Akkasumallee hin fuudhu. Hin fuudhu akkasumallee. Yoo dirqama taate anaa fi ati gana waliin gatteenye tana qofa murtee faddu nagayaan fuutee jiraachuun keetis hin jiru anillee nagayaan jiraachuun kee hin jirtu. Amma wanni waluma gumna. Gana kana barbaree waliin naquu teenya yoo san barbaadde. Umaati daana tuffatteeti umaan angootuudhaaf dhalaa fiddeeniin fuudhaa naan jettan waan bira teessee anuma biraa kaymee teesseen umaan fuudhaa naan jettan. Yaa tasliim afaan namaa dhiisi. Anumaan ati takka kanatti bira garsuutu ni guyyaa ati intala san fidde wallaahi billaahi ni agata. Takka fuudhuun bara. Yoo CBC yoo ablee isinitti hin nayin. Amma na dhagee intala waan jettu hin jirtu dhugaan sitti dubbachuu jiraami. Fuuteen nagas. Khalaas afaan nagayaatiin sitti jiraami wanni si lolchisan jiru. Ni fuudhaa miti ni fuudha sitti himu jiraami. Yoo si taate hojiin jiraataati saala mana kiyyaatiimi. Yoo san hin taane yoo maali wanni rakkoo fide wanni yaa'ii fide hin jiru. Dhugaan sitti fadde. Yaa'ii si fide si manatti fi galche. Yaa'ii si barbaadachuu jira osoo nagayaan jaartee jiraachuu jiru. Khalaas ammas nagayaan jiraadhu mana kee keessa. Nagayaan jiraachuuf gana jiraadhu hin jiru. Ani beekteetuma intala san fidattee wajjin jiraatta. Yoo san hin barbaanne hoo tasliim jirtuun fuudhaa jechuun hin oolle. Fideetti tasliim wajjin lama godhee jiraachisan abadan hin jirtu. Ni jiraatta. Ati jaalalati qabaannaan na wajjin jiraatta. Wallaan si wajjin jiraatu. Yoo irraa waan qabdu barraa nama anaani gizee dhugaas dubbatan dhugaan beeytan. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana namni tokko dhugaa jirtu gizee walitti dhibbate bareedaadha. Tasliimis akka isin jettee waan wajjin haasoo jiru ni agartan jeetii yaada. Khayruma rabbi haa godhu. Maaliif anillee natti mufatinaadha. Namni tokko jaalaltii
falagooyitaati nama qabuun ni jirti. Rabbi jee gammachuudhaan walitti deebina hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan nu turaan isiniin ja'a waan hanga dhumaan nu daawwattaniif galatooma.